dubbadha, borus kan hin dubbadhudha. Haceen koo ani uummata kootiif qaalii dheedheera. Egaa CD kana naa hojjennu osoo inni jiraatee ofii isaatiif ibsatee natti tola. Garuu hojii waaqaa ta'u namaa ta'u I don't know, hin beeku. Uummanni isaas Haceedhaaf maalidha kan jedhu deebii isaa ani irraa eegu, akkuma dura dubbachaa ture, kaasitta isaa original isaa bitachuun akka seenaadhaaf ofii isaatiifis kaa'u, ijoollee isaatiif dabarsudha. Nuti akkuma duratti jedhame CD hedduudha kan maxxansiisne. CD'n sun uummata kana bira hin gahaa jedhee hin yaadu. Gara fuulduraas kana maxxansiisna waan ta'eef. Garuu akka yaadaatti uummanni hundiyyuu otoo harka isaatii qabaatee CD akkamii bitachuu qabna, akkuma copyrightiin jiraachuu danda'a. Copyright sana akkamitti irraa of eeguu dandeenya kan jedhu suuronni adda addaa jiru. Original isaa addaan baafachuudhaaf suuronni Hacee kan mallattoon isaa hundumtuu irra jiru jira. Garuu copy godhanii baasuu danda'u. Akka carraa ta'ee guyyaa tokko waan dhumu natti fakkaata. Abdiin qaba uummata koorraayis. Maaliif, Haceen otoo jiraatee ofii isaatiin ibsee jedheera durumayyuu. Uummanni kunis immoo wanta guddaa miira inni keessa jiru waan hin beekuuf kanaan hin boqota jedheenis nan yaada. Sagalee isaa kan inni dhaga'u. Baay'ee Haceen hin duune. Warri du'e egaa isa ajjeesne jedhanii warra taa'aa jiran ta'uu danda'a. Garuu Haceen koo seenaan bara baraan isa kaasa. CD meeqa maxxansitan? 300,000 hanga 500,000ttidha. Uummata irratti immoo hundoofnee gaaffiin yoo dhufe itti fufuu dandeenya. Gaaffii kana uummata irraa eegnaa jechuudha. Yoomirraa eegalee argachuu danda'u? Gaafuma inni wareegame, guyyaa inni wareegame sana irratti ni eebbifama. Yaadannoo waggaa tokkoffaa isaa irratti guyyaa sanarraa kaasee, bariitu isaa gaafa 22 irraa kaasee bakka hundattuyyuu irraabsama jechuudha. Maal maal fa'a qaba sirbi kun? Sirbi yeroo tuffaatamee beekaa keessa jira? Ee, sirbi sun galatoomaa kan jedhudha. Sirbi Hacee kaasetti sana keessatti lakkoofsaan 14, lakkoofsa 14 qaba. Wantoota adda addaa karaa adda addaatiin ibsa. Waa'een jaalalaa jira, waa'een ilma namaa jira, waa'een maatiirree jira. Torban dhufu sagantaa qabdu. Maali sagantaan sun? Sagantaan torban dhufu lamadha. Tokko guyyaadhuma inni itti wareegame sana yaadachuudha. Inni guddaan immoo Haceen eeguu lubbuun jiru akkuma jedhame weelluuwwan adda addaa hojjeteera. Weelluuwwan sana osoo inni jiraatee uummataaf dhiyeeffatee natti tola jedheera, duras dubbadheera, ammas irra deebiin dubbadha. Isa uummata biraan ga'uudha. Inni guddaan jechuudha inni keenya, hawwiin keenya guddaan, kaayyoon keenya guddaan kan inni dhiisee irraa darbe sana uummata isaa biraan ga'uudha jechuudha. Akkuma dura jedhe, Haceen hin duune, hin du'us, hin jiraata, bara baraan jiraata. Seenaanis isa kaasaa, uummanni isaas immoo kaasitta isaa sana mana isaa godhatee akka isa yaadatu, akka yaadannoo tokkotti akka seenaadhaaf kaa'u barbaada. Finfinnee keessatti siidaan isaa dhaabbattee dhimee ture, maal irra ga'e, odeeffannoo qabdaa? Naa darbe.